Akkam jirtu hordoftoota chaanaalii Diilshoo Tube? Diilshoo Tube ji'oottaa fi ji'oottan tokko dura akkana kan ta'u viidiyoo upload gochuu dhaabee tureera, garuu innis seera xumurachuuf ture, seera YouTube waliin qabu, walqunnamtii YouTube waliin qabu bareechuuf ture. Haa ta'u garuu amma immoo seerichi isaa 75% deemeera, 25% qofatu hafa. Isas akka seera guunneetti yaadneetu gara hojiitti galleera. Egaa qophiilee keenya hundi isaanii kan duraan turanis update goone haala bareedaa ta'een, haala miidhagaa fi bohaartii bashannanaa dabalate isiniif qabadhee dhufeera. Egaa akkuma asirratti agartan kana qophiileen keenya wala siyaasarra walaba kan ta'anidha. Keessumaa ofiyyuu miidhagina, fayyaa, teeknooloojii, bohaartii bashannanaa dabalate dhugaa dinqisiisoonis ni jira. Egaa bohaaraatiin kan bashannanaa walirraa barru ta'a. Kanaafiyyuu haala kan isiniif qabadhee dhufe keessumaa ofiyyuu haala kamiin megabyte GB 2 kan ture memory gara GB 4tti deebifna, isa guddifna isa jedhu kana, haala kamiin GB 2 isa jedhu kana, memory kana viidiyoo GB 4 kan ta'u gara GB 2tti deebifnee fayyadamuu dandeenya isa jedhu. Fakkeenyaaf GB megabyte 100 kan ture viidiyoon isaa, viidiyoo sana gara megabyte 12tti deebifnee haala kamiin fayyadamuu dandeenya? Size isaa xiqqeessine yookaan megabyte isaa xiqqeessine haala kamiin fayyadamuu dandeenya viidiyoo tokko kan jedhu, qulqullina isaa waan xiqqoonni osoo waan tuqamini. Kanaaf viidiyoo kana hin jaallattu abdiin isinirraa qaba. Viidiyoo kana yoo kan jaallatan ta'e like gochuun irraanfatina. Viidiyoo kana akkuma ilaaltanii turtanii share gochuus hin dagatina. Kan maatii hin ta'in irra deebiin isinitti himaa, subscribe godhaa. Subscribe cinaatti immoo mallattoo alarmii jirti, ishee tuqxa, viidiyoon akkuma upload kan isin bira ga'u ta'a. Miidiyaa Twitter, Instagram, TikTok, Telegram, Facebook illee dabalatee gara hundumatti kan nu agartan ta'a. Viidiyoo keenya hin jaallatu. Diilchootiif qophii isaa siyaasa irraa walabaa qabatee dhufeera. Isinis viidiyoo kana daawwachuu hin irraanfatina. Chaanaalii kan koo subscribe gochuu hin dagatina. Amma xumura qophiitti na faana tura. Akkam jirtu hordoftoota, daawwattoota chaanaalii keenyaa hundi keessaniyyuu? Har'aan tana kan isiniif qabadhee dhufe space keenya haala kamiin viidiyoo size isaa xiqqeessuu dandeenya isa jedhudha kan isiniif qabadhee dhufe. Barnoota bareedaadha, amma xumuraatti daawwadha. Space isaa gadi hir'isnetti size isaa, megabyte isaa jechuudha. Kan 40 ture 20tti, 15tti gadi hir'isnee akka wal ga'aniif, viidiyoolee keenya akka wal hin rakkisneef jechuudha. Haala saniin space keenya bal'ifachuu dandeenya isa jechuudha. Isa jedhudha. Isa isiniif qabadhee dhufeera, viidiyoo kana daawwadhaa. Chaanaalii kan koo subscribe gochuun irraanfatina. Dilshootiif yeroo hundaayyuu odeeffannoo teeknooloojii wal qabatee dinqisiisoo fi oduu simbirtuu kan isin biraan ga'udha. Egaa jalqaba irratti application isa Vid Compact jedhu kana argaa jirtanii, isa kana buufachuu qabdu. Vid Compact isa jedhu kana buufachuu qabdu. Play Store irra hin jira. Isa erga bantaniin booda asitti irraa cireetis viidiyoo onnoo godha. Irraa muraas, sana booda ammoo erga murame boodaan ammoo compact godha jechuudha. Irraa convert godha jechuudha. Irraa hir'isa jechuudha, megabyte jiru jechuudha. Erga mure boodaan. Immoo osoo hin muramin akkuma jiruun viidiyoon isaa megabyte sizeiin isaa xiqqaatu yoo kan jettan ta'es immoo hin danda'ama jechuudha. As keessa seenitti amma fakkeenyaaf megabyte 12 kan ta'e kana isa amma argaa jirtan kana isan tuqaa, next bakka jedhu kanan tuqaa, asitti na filachiisaa jira jechuudha. 31, 31% irraa hir'isee jechuudha kan asitti naan jedhu, 31% irraa mureeti size isaa 8.45 megabyte ka 12 turesin jechuudha. 4.79 megabyte, 3.78, 2.11s kan jedhu jira jechuudha. Amma kan 12 san lamatti deebisaa jechuudha. Asitti immoo wanni hubattan tokko jiraachuu qaba. Bakkeen kun "delete the original video automatically" jedha. Inni original sun yommuu san badeeti automatically jechuudha, yommuu san badee kunumti qofti si haa ta'u kan jedhu jira. Yoo hin barbaadin immoo isin gochuu dandeessan, yoo hin barbaadin immoo irraa balleessuu dandeessan jechuudha. Yoo duraatu cufaa jira. San booda as cufnaa, ergasii hamma 100 hamma lakkaa'u eegna jechuudha. Erga 100 lakkaa'ee boodaan ofii isaatii xumurame jechuudha. Wanni kanaa ol nama barbaachisu hin jiru. Haga itti kana gochuudhaan size isaa xiqqeessuu dandeenya jechuudha. Magaalee koo, eenyu maqaan kee? Gaallee koo eenyu maqaan kee? Akkuma argaa jirtan kana amma xumurameera. Inni originalii 12.08 megabyte jedha. Inni ammoo convert ta'e boodaan ammoo lama ture kan jenne xinnoo dabaleera, innumtiyyuu 3.73 megabyte jechuudha. 12 irraa amma meeqa hirrifne? Gara sagalii hirrifne jechuudha. Megabyte 9 hirrifne jechuudha. Kan GB 1 jiru gara megabyte 500, megabyte 300 hir'isuu dandeessu. Sa'aatii fudhata garuu, sa'aatii itti haga 100% lakkaa'u hin dabala jechuudha. Ammuma viidiyoon sizeiin isaa guddatutti jechuudha. Kanuma xumurree irraa waan daawwattaniif galatoomaa. Viidiyoo koo yoo kan jaallattan ta'e like, share gochuu hin irraanfatina. Channel kan koo subscribe godhaa. Yoo qabaattan comment irratti naaf barreessuu dandeessu. Galatoomaa.